Yooyyaa harka fuune akkam jirtu nagaa keessanii nagaa faraarri waaqayyoo isiniif baay'atu akkam jirtu warra amantaa biraas harka fuune naguma baga nagaa taatan jidaada yookiis indaanqoo karaa gabaabaatiin walakkaa sa'aatii hanga sa'aatii tokko gidduutti hojjennee xumuranna turtiin keessan hanga dhumaatti nafaanaa ta'u walumaan look waaw baay'ee bareeda karaa gabaabaa ta'e walakkaa sa'aatii hanga sa'aatii tokko gidduutti hojjennee xumurra shunkurtii tuumii yookiis qullubbii adii bu'aaraati yookiis qibamii jennu qopheeffannee jirra akkasittiin look karaa gabaabaa ta'e hojjennee xumurra faamilii mana kanaan subscribe like share copy link godhaa please na jajjabeessaa kun akkasitti shunkurtiitti naqannee zayitii jinul bisheessaa jirra hammaasaa jirra waliin makaa jirra waliin mammaknee hollolchisiisaa jirra jechuudha eenyutu akka caalu luuk argitanii waawutti naqataa jirra hajaatii yookiis bu'aaraatti sila qopheeffannee jirru waliin makaa jirraa jechuudha sosochoosnee waliin makannee look zidaada yookiis lukkuu yookiis indaanqoo qopheeffanne kana keessa buufannaa jechuudha distii keessa look waaw anaan baay'ee natti tolee jira isin waan isin jettan hin beeku qimamii yookiis bu'aaraati sila qopheeffanne itti naqannee bishaan itti naqanna look akkasittiin danfee gaafa inni tak jedhu wal lolaa jiru amma sirriitti baay'ee eenyutu caalalaa ta'e eenyummoo I don't know hin beeku oh my god daqiiqaa 20 hanga 15tti qadaaddanna qadaaddiisa hanga kana nuu danfa kana ol ta'ennaan indaanqoon baay'ee bishaatti namatti hin toltu yaa akkasa biyya keenya sa'aatii tokko irratti turuu miti akkasi like share copy link godhaa ruuzii affeellannaa jechuudha ruuzii affeellannu bishaan indaanqootti naffeelle silaa finneesitti naqanna look waaw baay'ee minyaa dhugaa sa'aatii tokko yookiis daqiiqaa 40 gidduutti hojjettanii xumurtu dhugaadha look xumuramee jira warreedii walumaa galatti shoofi waaw baay'ee namatti tola koomentii keessan jalatti jajjabina keessan hin barbaada lafa dogoggora ta'etti natti maanan sirreessan isiniin jedha look xumuramee jira jechuudha hamma nyaatamuu duwwaa tafe gaa kottaa akka oromoo nyaannu kottaa waaw